مهما كبرت أعود Tokko بين جاء رجل إلى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال له طفلا من أحق الناس صغيرا بحسن ما صحابتي يا كبرت رسول الله يا رسول ربي يا إرجاء ربي نمنين dura isa أنت maxxanfachutti haqanarraa qabu eenyu jee أماني gaafate ummuka راحتي haadhateeti thumma man وسعادتي yaa rasuulallah ummuka thumma man yaa rasuulallah قلبي ummuka yeroo saditti لنيل deddeebi'ee رضاك akka عاد haati isaa haqarraa إليك qabdutti hime jechuudha. Yeroo saditti deddeebi'ee haadhatee مهما haadhatee كبرت haadhatee jedhe. أعود Kanaaf بين obboleeyyan kiyya karaa afuraffaa irratti يديك thumma man yaa rasuulallah thumma abuuka jeen. طفلا Haqni haadha abbaa keenyaa صغيرا baay'ee guddaadha. ما Kanaaf insha Allahu كبرت ta'ala gurbaan tokko لديك zamana ummata banii Israa'el irraa nama sadeen goonni itti cufame أماني san irraa tokko kami راحتي ka haadha abbaa isaatti وسعادتي toltuu dalage saniin tawassula rabbi seenee sababa قلبي saniin goonni hanga لنيل tokko irraa banamte رضاك jechuudha. Kanaaf عاد obboleeyyan keenya warri haadha teessan kotteen irra yaatan abbootii teessan kotteen irra yaatan baay'ee rabbii keessa sodaadha. حبيبتي Yaquulu nabii Muhammad salawaatu rabbii wasalaamu alayhi رضاك eh, يا أمي رضا الله في رضا الوالدين جنتي jaalattummaan rabbiitu jaalala haadha abbaa keessa jirti je kanaaf obboleeyyan kiyya haadha abbaan haqni isaanii baay'ee guddaadha warra itti fayyadamu rabbi nu haa godhu warra haadha isaaniitiif goflaa رضاك qaqqabu يا yeroo guddatan yeroo dulloomanillee إما دنيتي يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما ودنياي فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما yeroo isaan sadarkaa guddinaa gahan yeroo dulloomanii isin biratti dulloomanii totorraanillee ish maali dulloonni kanaa rabbi isin haa gatu je'iniin jecha hamaan je'iniini isaan hin darbin jechaan funyaaniin beerri keeysanilleen isaan hin daddarbinii أسعى فلا تقل لبرك لهما أف ولا لا تنهرهما حببت وقل لهما قولا كريما jecha kabajaa jecha naamusaatiin والله isaan لن dubbisaa haajaa isaanii ألقي baasaa daaran daara baasaa حنانا dheebotan dheebuu baasaa beelawan beela baasaa حتى warri haadha وإن abbaa keessan dhaqqabattan أعطيك du'aayii مقلة goosifadhaa rizqii harkattan umrii dheerattan عيني يا warra itti fayyadamu rabbiin haa godhu هذا من وآخر دعوتي حملتيني أن الحمد لله وضمك رب العالمين يميني والسلام عليكم ورحمة الله أسعى وبركاته. لبرك.